Akkam jirtu hordoftoota chaanalii keenyaa sagantaan har'aa laaptooppii kanarratti isinii qabadhee dhiyeessu sagantaa laaptooppii keenyaa yookiin kompiitara keenya sa'aatii muraasa booda sagantaadhaan sa'aatii barbaanne keessatti ofiin akka cufamu ittiin hojjennu. Kanaaf fakkeenyaaf viidiyoo daawunloodii gochuu eegallee yoo jiraanne daawunloodiin sa'aatiin kompiitara bira deemu yookaan hin xumuramne taane sa'aatii xumuraa jedhamee itti himnaan sanitti kompiitara keenya akka shutdaawunii godhu yoo barbaanne haala kamiin sagantaa kana hojjennu. Kanaaf window R jennee seenna. Gaafa R jennee seennu asitti shutdown jennee ispeesii kennineefit as bira sa'aatii guutuu barbaannetti laaptooppicha xumuruu barbaanne kenninaafi sa'aaticha sekendiidhaan barreessina. Saniin booda OK jennee baana jechuudha. Saniin booda signed out ta'uu danda'a. Yoo balleessuu barbaanne hoo maal goona akka jedhu irratti ammas R jennee shutdown minus A jennee baanaa jechuudha. Kanaaf haala kanaan asitti nuuf fida jechuudha. Login of cancel kan jedhu nuuf fida. Kanaaf nu hordofaa jenna galatoomaa.